Orang biara bagutur jati sate waji turte ara kobal loji agari sana ci dabar jabar sike ati tanarra wan ni sate bo emana dia bisa dua di lesna arsite wan jirre wan kan bare fi barra wali fi dia mana areta kamera si khay ko man la video mara ko dufte mi duba namne ka akana nama gode ati kana nama gode duba video si khay ma si khay video mara ko dufte nama ta di mana gode ga war sadda re un sirri beti di mana gode wan jirre un kamera si khay ha sai wan dufte erga te dabar fuduti demu dan te sambo amma le diya mun danda ni busta du amma le kharan si bane chu barat wan barat la akasan jan ner malle hay amma sane bu dawto ta ko dawto khanya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ashama har kaf ni dawto ta hodorto ta bilqis tu bre mun tan man radiye tin ture jaba fi getin karara da dandi gubba kame debise me mare du mal barbad dila sanna arsite ana kasitin bounce ene an jecho akuma dufetti wallahi somalla lo dufe jolle sakasma killa lo dufe gamachu me kafin dufe jecho da sanun da na khaisa caccabsite wanin jeu mamani umbe ho adawum behu jecho an gamachu na ne ma wallahi dufe jecho en akuma khaye abdunasa dengade wali na so itani wanni etanitte gammachu sanen inshallah damana mana debisuf demna dalan de demtun wanni goto hin qabdu yetin ha damana ha duma mana ta ilma wujortani dilakhana de demtun saniga de demtun su yara madisi ga jarta nama duradage namadisi jar sanama sanu abba ilmani isi kam dalumman tunu diga shon qan fatwa da ilmo sanu ti darbine tunu ti kunetti anna izi jani abba ilmani bulti o yefattani dilakhana rakko fi ballo jidantani wadin dabar sidantana he walitti o doisin silakai siti yadde isumman tun walitti sin devisu gabdimana siya de demno ita kamana khan achinges malinges etage ise gize siyala de demsan isin mal yadre amma to wanna wayna madi e wayna mati me dugwada ana madu mala gammachu tinjiran gammachu wallahi wa billahi gammachu hafen tinjiran mat gammachu ani wanni gammachu intol to man so sijala fura na gammachu se hina fne hafte je ganda ba jerti abadan numan fune o abadan ya bi ga hado bari sedan me sinemu gutuma kai samme gutuma dure gutu makai san dira biyan araba jirtu rayne sini ma jarti de san disani bere bira jala yata yani te san ta rakko fi ballo jiran damtani wali lil man watani bela rakko namni biyan amati na garren jiru dura rakko namni narkin jira injuru dise biyan si hara ya rakko me ga khaisa mudatte ati biyan wal barat te chu barno bi jiru biyan amati na katti barat ani si de se de kala bira jalen tebu dage sanun de rakko fi ballo walin damtani akuma rakko fi ballo walin damtani sanitti walin akkasumatti yoo rakkoo agartani yoo balloo agarte waliin dhandhamtani waliin jiraachuudha malee dhalaa biraa haaraya yoo feetan fuula bareedduu agartani jaartii arra hojii dabarsani gaafa isiin fuutan fuula bareeduun fuutani arra ilmaan dhadhaltee yoo fuulli sii gara gale bareedduurra barbaaddan jechuu akkanaa jiruun teessan akkanatti fakkaate ani akkanatti fakkaate akka namni hundi arkutti jechuu akka namni hundi arkutti haadha ilmaan keessa. Talamma dawa jarti birara fidde ilman ke khonni faca ayada fidda jirun te dur tayu tusan tanamma namma si boda duftu akade so jinjira tube yo ati arawan ninjira te boda fula birasi fidde arra fula nagasi fidde fula birasi fidde yacho wanni jarti te dura si ga hon jiru wan si jere dedde ma tanamma atamma sada terga ni nay si je sada ner bu ma ner gi ana dubbati an sada na sinen sada bare fi bu na hayyanteti ይደውጥ ወጥ ዮም ሲያየም እንግድ ፉዲ አናሲ ፉዚሳ ማንጀት ተላ ፉዲ እዚህ ናራ ባይ አናሲ ፉሳ ግዜ ዳላን ደድየም ዳላን ተጉበር አይጨቹ ዳላን ተካ ኒ አቲኒ ናፍቴ ቾከም ዳላ ከሲቲ እንደማ አረራይ አረሲ ሰንዶይ ፈቹ ፉዲ ናሲ ፉዚሳ ሲንጀት መለ ጓዳን ከይሳባቴ አናሲ ፉሲሳ ሲንጀት አባደንዱ
talamada talamada jiruu hin jirtu ala meqa abada dhiira fuusaa jaarsa dhiira waan yaabba yadura tajibbitee firraa fuusa tajjaarsa jibbitee gartee tajjaarsa jibbitee fuusa malee talaasiin kaama najibbuun dabdu hin jibbi abbaa ilmaa najibbuun abbaa ilmaa nasiitu wanni atima wanni mormituuf maalii abada wanni siinsi wanni gurmormintu hin jirtu namni biyya tana keessatti jiruu hin jirtu namni yoo dhugumamma beera lama yoo fuudhas jiruu biyya namaa kana keessatti akka beeraa lamatti bulchitu san ni danda'a. Ilmiin biyya namaa jiru kun ni danda'a. In jiru haare ifiif dalagattee galti walirra gurtan akka meeshaatti. Namu rabbiin akkas hin jenne. Afuriin fuudhuu qaba afuriin dalagattee galti. Haa dalagattee galti. In jirtu wanni akkasii hojii baate wanni akkasii shari'aa keessallee hin jiru. Wanni akkasii dandeettii irratti fuudhuudhaati yoo dandeessee akkatti bulchitu beera kana hunda ijata kaallaatu akkasii fuuta malee si atuu humaa hin dandeenye. Atu masulumma nama beera dila kana hin dandeenye ni fuunaa jettanii haasa dhalaan biyyaa yaatu nuun hin tarabbi abaaree gallakkisa abaaree rabbi gallakkisa tana ta'ee rabbi micciire ani abadanaan kunoo hiyyu maaliin hin jiraas waa wanni ammoo harki siigeeti dandeessee jaartiin teessii hayyamte ifiifuu yaaneeti dalagaa wanni dalayin. Anamba harkiin is naagee fuudhuudhaaf. Isiin na hayyamte mee maaltu siin geeti? Ifiifuu iyyeessa dhumaa kanaati harka maaltu siigee naagee jaastaa'ee harka maaltu siigee? Iyyeessa dhumaadha. Ana dhumaadha? Dhumaadha iyyeessa dhumaadha harka maaltu siigee? Maaltu lafitti? Ifi na gartuume namni biyya namaa jiru rakkoo meeqa yaada iyyeessa dhumaa ta'eeti niin fuudhaa mee xiqqishal ani ammaan kana sanyiifu. Hojii keenyaa dhufu keessa. Hojii keenyaa milaa ani ammaa yeroo dhufte irraa laalaati yeroo mana kana dhufte irraa. Nama aarsuudhiis yoo mana kee dhufan nama aarsite yoo mana namaa dheeti nama aarsite asitti maali. Jechuun hawaasni nama aarsu waan hin fakkaatu. Arama niin fuudhaa jaartiin naaf hayyamte harki naaf gahee. Jaartiin ta'e aaramaa jechuun. Biyyatti waa meeqa godhadde kalaas maa ta'u. Meeqa taasii babarra jaartiin yoo aarsee namaan jettee laa jaartiin tun maalirraa namaa hin aarsu yoo jibbiinsa kee qabaatte siif hin aarsu waan jaalala kee qabduuf. Numa hin aarsu. Waan jaalala kee qabduuf jaalalaatu nama kana hin aarsisa akkami jaartu qiyya kun akkana ja'aa jetteeti hin aarsiteetu waan si jaalatu odoo si jibbiti hanga naaf si hojii jiraattee si wajjin ilmaan kanallee nortu dhalaan si jibbitu jechuudha. Jaalala irraa imala jibbinsaafi miti dhalaan hin aartus tamaam saniifuu ma isiin aararraa isii jetti saniifuu. Bilkiis amma wanni dhuftee maalidha. Amma wanni hin dhufeemmo. Gabaabatti ani siis laalee. Ana maalaa ta'amee gaanii ta'e. Gammachuu sirraa maree. Ana gaafa torbee lamaaf hin deemaa jirra maalaa. Akkuma daawwattoonni harkaan kanattiin haadha manaa kumaan astaa'e kana falmadhu kanattiin haadha manaa ganaa fidee falmachuu ta'a daawwattoota asii hordofte keenya mana see keessatti deebisuu deema balaa isa jala deemtu hambisuufin deema akkasitti inshaallah cilee bishaan buuteen godhuuf deema. Waa'ee goona mana riskii jennee mana barakaa mana quufaa jennee haadha manaa si deebisnee waan jala deddeemallee jala hambisuu yaa. Silaa waan jala deddeemallee jala hambisuu deemte maa waliin deddee mucaasanii. Intala si jala deddee. Intala ta'u. Intala mosan. Ati kaameraan kee intala mosan. Intala mosan hin fadhaan. Intala jaarsa namaa odoo haa ilmaa qabu miskiinummaan qabu. Miskiinummaan. Waan odoo. Amalli si miskiin. Abaddan. Ilmoo odoo agartuu haati ilmoo kanaatti deebiti arraan tana mee abbaa ilmaaniiti siin gargaarallee asii jala qaraf. Laan dhalaa jaasa nama jala deddeemtu siin fadhu yoo haati mana keessi si hayyamte ifirra abbaa mana keeyyaa naafuu dheette odoo walloo laan deemu miti nagayaan irraa gabbufachuu dandeesse jaartii ta'eeti. Isin naa hayyamtee fuudhii. Laakiin isinii kun akkanaa kanaaf yoo akka itti bulfattanii. Beera keessan fuutanii akka shari'aan jeetti neegini waliin naa tuullachuu deemtan maali abaarna iddoo isin jira maali akkam taatan. Ijoollee hedduu hiruu barbaadne garatti Oromoo. Amma hoo isin keessa faduraa qorooroo itti haaree fuula qabdu finnee keenyaa jechuu keessan akkasii rabbiin akkas hin jenne rabbiin akka isin jettan kana hin jenne jaartuma ta'eeta wajji irraa gabbuufattee jaalalaan gammachuu nafuu sababti jettee irraa godhachuu qabda laakiin oguu isin gabbaate kanaan fuudha. Harreen fuudha. Inni fuudha akka deddeemta. Maal jechuudha wanni ati deemtuuf. Ani isii kadhadhee dadhabnaani niin fuudhaa jeenan isii kan. Sanuu isumaatiitu garuu yoo fuute immoo tasliima mata na fuudhee jettee. Injeerna. Isiin naan jee ati maaltu isin kee hadda. Injeerna isiin kijiba keessan. Isin dhiirri isinii dura biyya dhiira biyya arabaa jirtu tan rabbi isin haa gargaaru. Silaarra biyya jiraattani
garafan illee si wanni walakin dhiira biyya arabaa yoo taate rabbi Abdulqaadir eegee micciiree gallatti. Ati nu garafne. Ani silaan akkanani akkumaan godhee tartiiba irreetiin kaa'u. Anumaatu biyya kasanu sanumaa faana amma gammachuu hin dhufee inshaallah daawwattoota keenya akkuma agartan kanatti ani du'aayi nu godha bikkuma sanatti kunuunsa aadaa tiyya deebisuu deema haadha ilmaanii akka ilmaan keessa teessee gammaddanii isinillee du'aayi gootanii fi warra wajji. Amatu akkana wajjuma arrii filatu takkaillee irratti hin finne jechuudha. Gootaniifin isin hawwa daawwattoota. Hedduu waliin fida laal isiin baasu. Akkam? Isii jalaan baasu malee fiduu dhumaan fida kan dhalaa isii gubbaan. Isii gubbaan fida? Isii gubbaan. Dura isummaan mana kanatti haa deebisu. Dhalummaa ati yoo akka nama jaalala. Anaan baasaa akka gartee nama keenya tokko tokko jaartii lama ka fuudhe jaalala gara tokkotti irra guddisuun. Yoo jaalala gara tokkotti irra guddisellee. Waan ammoo waanin tanaa bite tan mukkeen isaanii tanaa bite. Akka ati baantu sana taniin irra jaaladhu niin beekaa jettee tanaas qabdee gamana quntuuttaa qaxxeef goota lachuu tanuma jaalattii jettee teessee. Ayiwa sirriidha. Jala teessee ati siin quntuuttaa dubbatinii jettaan. Walumaan quntuuttaa jechuun sunis aneetteete asii teessee sunis aneettee akkas taate haa. Amma kanaafuu kalaas nagaatti biyyoota fudhadhuuti fayyadamu. Amma akkasii gammachuun hin deebi'u. Gaafa obboleettiitti deebite. Gaafa bar waliin hin deebi'a. Niin deebi'a daawwattoota bal'amaan isinirraa fuudhee kunuun guyyaan akkanaa kan hin dhufu jechuudha. Haadha manaa deebiseetiin dhufa. Gammachuun hin dhufaa jechuudha. Akka miiniin aariyeen oolu. Anis akkasitti maal fuutee eeggeessa? Jaartii bira. Kanarra haadhisi waan akkanaa kana naannoo aarsiiti. Tanumatti jibbisan fuudheeti. Tanarra wanni taate fuula qabdu ganaa wanti tana irratti as fuuteeti. Booda sunilleen. Hudduu muka sasaa itti naaf seenaati. Sanifuu jaartuma ta'e haadha ilmaanii. Tanuma sii wayya tanumata wajji hortanii wajji bultanii wajji dalagattanii wajji imaaraa meeqa jaartanii jiruu teessa wal gubbaan baatan mushbeera wal gubbaa walirra tuuluu faayidaan hin jiru. Galatoomi sanifoo waan hin fuudhaaf jinniif irraa dhiiti fuudhallee yoo feete namaan hin ja'ani haadha mana fiitii haadha mana tiyyaagi odoo aara walitti hin qabne. Hayyamtee hin hayyamne aara irraa ittiin nurra jiran. Ammaas laasimu ammaas ilaan niin deemaami. Dhalaata akkas hin arkin amma boodaan. Dhalaata akka manatti hin arkin. Walaa intalasan faa gisee hin arge akkaan tattawuun beeku. Kale akkumaan ganda baar dhaqattiin achi arkee laal. Hudheetii keessaa kutee yaa'udhu billaa mana sheekan baarummaan kun maas hin jira. If qabee. Maaliif qubaleetii akkas hin tuqin? Animoo amma gaanaa agarsa gaagaraan achi dhaqee hudhaaf ittiin godhettiin handirinaan ani ittuma handirin waan goflola san gartee goflola deddeemtuun san goflee bishiin gaata fakkaattu san gartee wallaa keessaa hin si'o kufa. Hayyeen anuma raabee fuudhu. Asalaamaaleekum daawwattoota biyya salaamii dafiiti wanni kanaan jirtu. Akkam jeessa? Asalaamaaleekum daawwattootaa fi abdattoota bilqiistuuf oromootuuf jiilan. Tole egaa daawwattoota hordoftoota keenyaa Bilqiis na cinqitee jirti kun hooyi. Dirqiin salaamtaas jiyyatti. Salaamtaan garuu immoo isiniin hin jaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bye bye.